warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota miliyoon pestii akkam jirtu keessan nagaa fudhatan rabbiif haa ta'u. Isinis nagaa fayyaa guutuu qabdanii abdii amantii guddaa isinirraa qaba. Akkasumas warroonni maatii naaf hin taane oluma seenaa maatii naaf taasisan jechuun barbaada. Guyyaarra maal qabattee dhufte naan jechuun keessan hin oolu. Guyyaarra wanti hin qabadhee dhufee waan tiktookii kanarraan nagarrame yookaan na jedheen isiniif fudhadhee dhufe jechuudha. Innis maalidha yoo jettani viidiyoo kana qaata waraabillee ammammaatti gadi hin dhifne malee qaata waraabe jechuudha. Viidiyoo kana isinii gadhiisuuf yookaan immoo irratti haasa'uuf jechuudha. Innis maalidha yoo jettani Mubaarikii irratti haasa'uu dhufe. Mubaarikii yookaan immoo asiliin illee hin jira. Isaan kanarraan dubbachuu dhufe. Sababni irraa dubbachuu dhufeef waan garaan nyaatanii fi waan garaan na jibbeefidha jechuudha. Viidiyoo isaa isiniin argisiisan ilaaltu baay'ee garaa nama nyaata jechuudha. Viidiyoo akkasii hojjechaatu namoota gargaaru jechuudha. Namoota rakkatan bukkeen dhaabbatu. Akkasumas immoo ijoolleen mana madaamii keessa hojjetan tokko tiktookii irra ba'aniitu Mubaarikii illee canaafa kennu. Mubaarikii akkas godhee na taphachiisu. Asiliin na taphachiisuu qaba. Mubaarikiin na taphachiisuu qaba jedha. Mubaarikiin kan inni leenca fidusi kan inni makiinaa diimtuu jedhan qurxummii jedhan kanas kan inni fidu jechuudha. Fuula isaatii gubatee ijisaa isa badeetu yookaan immoo fuulli isaa isa badeeti kan inni fidaa jiru malee tolatti taa'ee lafa ammaaree yookaan immoo tola taa'ee namarraa sassaabbatee miti kan inni fidaa jiru jechuudha. Taphatee ofii isaatii gubatee qaaraa nyaatee ashaboo nyaatee waan hundi baqqaanii beektu mitire akkasitti rakkateetu uummata rakkataa bira dhaabbata. Garuu jechuudha ijoolleen mana madaamii keessa hojjetanii osoo fayyaa qabanii osoo hojjechuudhaaf humna qabaniitu taa'anii harka isaa eeggatu jechuudha akka waan inni tola fidaa jiru. Inni garuu gubateeti kan inni fidaa jiru. Mee viidiyoo manni qopheeffachaa jiru isin ilaalchisa viidiyoocha laalaati. Isinuu maal jettu? Yerootti akkasitiin gubatee ijoolleen mana madaamii keessaatu fayyaa qabdu osoo nagaa qabdu osoo hojjetachuu dandeessu Mubaarikiin na taphachiisuu qaba gaafa jettu asiliin na taphachiisuu qaba gaafa jettu rakkatanii miti kan isaan fidanii rakkataniiti kan isaan fidan malee tola miti kan isaan fidaa jiran. Fuula isaanii dhabanii ija isaanii dhabanii gubatanii lapheen isaanii garaan isaanii gubatee cuggaarraan isaan dhukkubeeti malee kan isaan fiduutti jiran tola miti. Ijoolleen mana madaamii keessa tiktookii irra ba'anii taphatanii hojjetatanii nyaatanii mee maaf kadhatu achirra ba'anii. Mee viidiyoo Mubaarikiin qopheeffatu laala yeroo baay'ee fuulatti dibata. Har'a immoo garaasa afaanitti qabatee jechuudha. Mee laala kan itti qopheeffatu. አንተ ምትቀጣን በኋላ ነው የለም እንደፈለኩን እዘጋለሁ። አውጣው ቃሪያ ይከባኝ በእናታችሁ ሞታል። እዛው ወጥኛ ቀጣፍ በእናታችሁ እኔ ካምፓኒ ኩላችሁም ታታበደሉ ኩላችሁም Uyyoo garaana nyaate dhugaa rabbi afaanitti naqatee waan akkas gubulaalame. Isa akkasitti afaanitti naqatee abaaboo tokko yookaan libbi qirsii argatee leenca argatee makiinaa argatu dabarsee fuudhee namaa kenna. Ofiisaati immoo maalitti fayyadamee qaba? Inuma nyaata, inuma argata, inuma namni kennaa fi fuula isaatii gubase ijisaan jiru bari itti ta'ee jira. Ijisaa itti itaadha tuuga nama argitanii halkan akkasitti gubachaa bulee jechuudha. Fuudhee dabarsee namaa kenna dhugaa rabbi. Mee maal qaba? Mee maal godhatee qaba? Silaa yoo mana meeqa nama qabu makiinaa meeqa nama qabudha. Garuu ni namatti guuraa oola jechuudha. Wallahi rabbi siif haa laaffisu. Wanti jedhamu hin jiru. Akkasitti taphatee fidu nama akkasitti taphatee fidu hin jiru jechuudha. Akkasitti abiddaan gubatee dhugaa barbaree jechuun maal jechuudha? Waan baay'ee nama garraamudha. Rabba laaffisuu fi wallahi ijoolleen mana fayyaa qabdanii nagaa qabdanii hin kadhatinaa deemtanii haa taphatu bakka bor humna dhabuu danda'a. Maatii isaatti ni guddifatu bakka waanuma dhaabbataa gadi godhatuuti birri deemtanii hin kadhatinaa abaaboo maal na gochuu dide hin jedhinaa dhugaa rabbi baay'ee nama agarsiisa.